kitaaba qulqulluu keessatti Israa'el kan jedhamtu hiikoo guguddaa sadiif afur qabdi. Dura kanan sinitti hima. Beetlehem iddoo itti Abrahaam mucaa saarsaa dhiyeesse, Iyyaarikoon mandarri Alaazaarfaa kan Itoophiyaati kan nama dhibu. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokkotti ni amannaa. Ameen. Samii irra jiraata ture gara biyya lafaa dhufee durbee maaram irraa dhalate biyya lafaarra naanna'ee barsiise du'ee du'a mo'ee ol ba'e sichi murtoo sadhumaa kennuuf deebi'ee ni dhufa. Hunduma dura Waaqayyoo gooftaan gooftotaa, Waaqayyoo mootin moototaa, inni sabii kanaa utubaa tokko malee dhaabee diriirsee daangaasaa fageessee jiru. Inni dachee lafaa kanaa bishaanirra, bishaan immoo qilleensarra dhaabee jiru. Inni anaaf siniin uumamaa 22 keessaa adda godhee ofitti fakkeessee harka isaan nu uume. Biyya keenya nagaa taasisee hunduma keenyaafis nageenya nu laatee har'aan nu ga'eera hoo galanni, ulfinni, hooqubaaniif guddinni bara baraan isaaf haa ta'u. Baga har'a geessanii baga ittiin sin ga'e. Kabajamoo abbaa keenyaa mana kasalaam lubawa jireenyaa caffee bulchaa mana lubummaa aanaa Najjoo, kabajamtoota koreewwan mana lubummaa oliigalaa, kabajamtoota abbootii koo luboota oliigalaa, kabajamtoota dabraalee garaagaraa irratti hooggantoota kan taatan mara, kabajamtoota daaqunootaa fi koree ayyaana kanaa, kabajamtoota maanguddoota biyyaa, kabajamtoota faarfattoota dargaggoota, kabajamtoota daa'imman hundumtuu ijoolleen giiftii keenyaa kan haadha keenya durbee maaramii, jaalalleen qulqullootaa, jaalalleen ergamootaa, kaadhimamtoota Yerusaalem ishee samiirraa taatanii galaattiin karaa dheeraa deemtan sana qopheeffachuudhaaf har'a yaatanii kan dhuftan maqaa Waaqayyootiin attam ooltanii. Ameen. Maqaan Waaqayyo Waaqa abboolii keenyaa, maqaan Waaqayyo Waaqa qulqullootaa, jaallatamtuuf kabajamtuu hundumaan ol kan taate haadha isaa durbee maaramii wajjin qulqulloota ergamoota isaa tolootaaf wareegamtoota isaa marafaan maqaan isaa yeroo hundumaa lafa kana hanga samiitti ba'aa biiftu hanga lixa isheetti kaabaati immoo hanga kibbaatti uumama isaa biratti kan sodaatameef kan galateeffame nuuf haa ta'u. Filannoon Waaqayyoo nama dhiba. Guyyaa kaleessaa hojii seexanaa diiguudhaaf ilmi Waaqayyoo mul'ate jennee jalqabne. Ganama lagatti immoo mootummaan Waaqayyoo dhiyaateeraa, qalbii keessan jijjiirradhaa jennee jalqabne. Amma galgala kana immoo mata dureen ittiin walijjin barannu filannoon Waaqayyoo nama dhiba kan jedhuun baranna. Dhugaadhumatti raajaan Waaqayyoo Isaayaas matsaafa raajii isaatii boqonnaa 55 lakkoomsa 8 irratti yaadi koof yaadi keessanii, karaan koof karaan keessanii tokko miti. Samiif lafti amma gargar fagaatu, Waaqaaf laftis amma gargar fagaatu, akkasuma karaan koo karaa keessanirraa, yaadi koos immoo yaada keessanirraa gargar fagaata jedha. Kanaafuu namni waan yeroo filata, namni waan isatti tolu qofa ilaalee filata. Kan filatu kun boriif na fayyadaa, nan fayyadu jedheellee adda baasee kan murteessuu yaadu abbaa qaba. Garuu filannoon Waaqayyo filannoo yaada namaarraa adda. Waa'ee isa kanaa matsaafa Izraasuu ta'een boqonnaa 3 lakkoomsa 2 kaasnee gaafa ilaallu dhoksaa guddaadhaan akkas jedhee barreeffamee jira. Ati yaa Waaqayyoo biyya hedduu jiran keessaa Israa'eliin filattee, lageen jiran keessaa immoo Yordaanosiin filattee,
Wari wan jiran kesa ola filatte biknota preminani taan kesa mo kamadi filatte muken kesa mo waini filatte balen kankatan kesa mo atiguge filatte namota kesa mo durbe marami filatte jada basafez rasutil Bukun nasadi lakum salamar raka stani gafalaltan wae doksa kanaga tarrese ka ejra mesinumtu yada warana mamakade kun kitaba kulkulus majatami jaake sattiju akawa kayo isanit imma bae akawa kayo isanin fakkenya direnya kenya isakabu arake sakata uf Akan di makasani dee raju takase dubat cise akan di raju takase fakenya nak kasan fakes sani dubatan tasise apa meja me malib biji Israel filatam tu amma namun ni bayen wa e biji Israel filate biji sana kes sa raju takase akasan kitab kulkulu barres sani Sakaku mufate kakuara Isan kesa rajo takase Isan kesa tolu takase Kakuara ketsatumu isan kesa baratto takase Ofisa sa citti alate Acitti chubame Acitti fannifame Wangeli motumma sa citti lallabamu egale Dari ad dunya hunduma arraga ejra Nebi Israel malifratamti Wae filatamu biya Israel fultura garu Kitaba kulkulu kesat Israel kan jaramtu Hiko gugudda sadif afur kabdi Durakaran sinittima Enni jalkaba yero jalkaba Maka Israel jaramu kana Kammogga sewa kayyoda Sera umama Bukunna soddami lama Lakum saniddami shanirrati gafailalu Yaiko obolesa sa esa wajin olbade biya esumman saati oggari damata e garabi yatti gafa galud arjeru galana yabok chanati waqayyo bifana man yaiko bi wallanso kabe galgala kase amala babaritti wallanso kabe yaiko bis cima wante jabate der gagge saisa kabu kana wallanso kabe yemmu kana amala tibari utti Wallan soal kabari turani lafti gaba bari udam jadu kuno lafti bari udam jadera borun modi matetti gannadi si jare darga gesi ci ay ko bidan yay ko bi mo gakana atina ma ci mabna ma kudawan ta tevi na ebis de malega sinni sutti jare turi gaficha sine ebisati makan ke enu jennan makan ko yay ko bi da jare arraka se makan ke yay ko bin jadamu Arraka se makan ke Israel jadama jadi Ega mugga sa makan jalkaba Israel kan jadamu kan Waqayyot bifana mafakkate Wallanso isa kabe Yaikobin aflate jachara Kanafuhi kito kofan Yaikob jadu Maka Yaikobit Lemma fa Makan Israel jadu Kitabu kulkullu ke satiro dubizne ilallu Ijollel isa rakalatanis Ijolle Israel jadamani wa mamaniru Lammafan ijolle saat echar Ijolle saayro jannu Baraka kumo faakes Israel warra foni erotaw Kakwara kesatmo Israel warra lubbu Anasinu jolle Israel iti echar Malib jannan Abraham isyakin nalche Isyak Yaikobin nalche Yaikobin mo nun nalche wandaif Isarra agamne wandaif echar Kanabini lammafan baka ijolle saati Maka kenya ajecha Inni sadafano Maka biya sanirra kuatani Maka biya sanirra jiratanis Biya Israel Jadami wa mama yecha Kanab inni sadafan Maka biya Inna rfafan mo Anak sini Gafat ala kurannu Nutti tole Sena kana begne Saba wakayyof Maka wakabra kenna Weta usa begne Kanittin jolle kenya mugavnu ujecha Israel ebelu ujenne Hika furkaba. Hika furkana kesa tiga
inni jalqabaa waa'ee ishee biyya jedhamte sana ilaalla. Ishee har'a biyya Israa'el jedhamte sana ilaalla. Ishee raajotti keessatti dhalatanii keessatti ka'anii bangeela gooftaa keenyaa raajii raajan. Ishee keessatti dhalatanii waa'ee amantii dubbatan kitaaba qulqulluu barreessan waa'ee biyyatti ilaalla. Biyyattiin Israa'el jedhamtu kuni kitaaba qulqulluu keessatti uggaa ilaallu addunyaa kanaaf handhuura jedhamtee ka'amtee jirti. Addunyaa kanaaf handhuura, addunyaa kanaaf walakkees jedhamtee caafamee jirti. Iddoo walakkaa addunyaa kanaaf walakkaa, addunyaa kanaaf handhuura lafa isheen taate kanatti immoo Waaqayyo dhala namaadhaaf qorichummaa kakuu haaraa keessa akka ta'ee dhufee dhalatee ta'u immoo raajiin raajamee jira. Akka jedhee faarsaa 72 yookaan 73 lakkoomsa 12 gubbaa irratti Egziyaabiheer nugusa wa'itu inqirma alam wa gabree madaanite bamaa'ikala midir. Akkas jechuun maal jechuudha? Waaqayyo durumaan dursee mootii addunyaa kana tolcheedha. Mootii addunyaa kana uumeedha. Mootii addunyaa kana jiraachisuudha. Kanaafuu addunyaa kana waliigala isheetiif immoo walakkaa addunyaa kan taate biyya Israa'el kana keessatti dhala namaa qoricha kaa'ee dhala namaa qoricha tolchee jedha. Qorichi inni jedhame isa dhalate gooftaa keenya Yesuus Kiristoos, sa'a irra cuubame gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin. Maaliif walakkaa biyya lafaa jedhe? Achitti dhalate, achitti cuubame, achitti fannifame, achitti du'a mo'ee du'aa ka'ee addunyaadhaaf du'aa ba'umsa keenya kan labse waan ta'eef qoricha addunyaa inni jedhame isaadha. Mee dhaqaatii macaafa bilxaawwee keenyaa kan bitooteessaa 27 dhaqaa dubbisaa ilaalaa. Gaafa ayyaana madaalaamiidhaa misbaakiin gaafa sanaa kana, faarsaan gaafa sanaa kana, gaafa sana fannifame gaafa 27 waan ta'eef akkas jedhee raajamee jira jechaadha. Biyyattiin kun waan isheen filatamteef egaa dubbii kottan sin deebisaa. Addunyaa kanaaf walakkaa godhatee Waaqayyo waan filateef qoricha jireenya namaadhaaf ta'u ofiisaa immoo achitti dhalatee achitti gocha amma kana fakkaatu sa'arra yaadachuudhaaf jennu kanas achitti waan nu raawwate. Beetelemiin achi keessa, Qaraaniyoon achi keessa, Yordaanosiin achi keessa. Iddoo Waaqayyo qoricha mucaa namaaf ta'utti hojjete hundisaa achi keessa. Durbee maaramiin achi keessatti dhalatte. Kanaaf qoricha addunyaa kanaa kan jedhamteef, kanaaf biyya kana kan filateef, kanaaf biyya kana filachuun isaa nama dhibu guddaa kan sinni uummata biyya keenyaa. Lafa biyyoota nama maqaadha Israa'el keessa Yordaanos, Beetleheem, iddoo itti Abrahaam mucaasaa aarsaa dhiyeesse, Iyyaarikoon, mandarri Alaazaarfaa kan Itoophiyaati kan nama dhibu. Bara mootitti Saabaa dhaloota Kiristoos fuula dura waggaa 1000 dursee dhaala lafa nuu kennamteedha. Kanaaf ragaansaas macaafa moototaa 1 boqonnaa 10:1 haga 13 yoo dubbistanii ilaaltan kennaa Itoophiyaadhaaf Solomoon kennuusaa achirratti ragaa ba'ee jira jechaadha. Egaa waa'ee biyya Israa'el kana qofaa yoon jedhen gaa mee amma immoo lagi Yordaanos immoo lageen baay'ee addunyaa keessa jiran keessaa caalaatti mee maaliif filatamte? Yordaanos maaliif filatamte? Ganama gabaabsee tuquudhaaf yaaleera. Galaanni Yordaanos kun tulluu Armoonoom irraatii dhangala'a. Burqaansaa jalqabaa tokko gadi siqee galaanni kun bakka lamatti gargar qoodamee Yuuriif Daanos jedhame. Yuuri inni jedhamu karaa saba Israa'el kan dhangala'u kan yaa'udha. Daanos immoo karaa warra Hormootaa, karaa warra Filisxeem kan yaa'udha. Bishaanni lagi Yordaanos jedhame kun gadi siqee immoo tokko ta'e. Lafanni tokko ta'e kanatti gooftaan cuubame. Maaliif achitti cuubame immoo ganama gabaabsee isinii ibsuu yaaleera. Firmaan Addaamiif Hewaan ijoollee isaanii irratti firmaan du'aa, firmaan garbummaa daabiloos lafanni dhokfame waan ta'eef ishee achi keessaa gubee balleessuudhaaf jecha achitti naqee cuubame. Qulqulluun Phaawulos ergaasaa warra Qolaasiyaasiidhaaf erge 2:14 nurratti barreeffamee kan ture hidhaa du'aa sanaa
nurra barbadeessa akkuma jedhu san isa laga yordaanos keessaa guyyaa har'aa kana halkan keessaa sa'aatii 10 irratti dhaqee irra jettee waaqummaa isaatiin balleesse galanni maqaa isaatiif haa ta'u. Isa si'ool keessaa immoo gaafa jimaataa sa'aatii 9 irratti qaama lubbuudhaan dhaqee balleesse galanni maqaa isaaf haa ta'u. Waaqa kana nu galateeffadhaa, maqaa isaaf galanni haa ta'u. Kanaaf galaanni yordaanos galaana seenaa akkasii qabuudha. Karaa dabraa waa'ee galaana kanaadhaa abbootiin keenya dursanii galaana kanarratti Waaqayyo ajaa'iba hojjeteera. Teellaatti deebinee yoo ilaalle matsaafa Iyyaasuu boqonnaa 3 lakkoomsaa 9 gubbaarratti sagalee waaqa keessanii har'a dhagaa, Waaqayyo har'a ajaa'iba isiniif hojjeta. Luboonni warri taabota baattani taabota baadhaati gara laga Yordaanositti gadi bu'aa. Miilla keessan bishaanichatti buusaa. Yeroo kana bishaanichi isiniif tarsaa. Dhaqaa deemaa walakkaa bishaanichaa dhaabadhaa. Ammasitti ummati koo immoo haca'u jedhee jedha. Matsaafa Iyyaasuu boqonnaa 3:9. Matsaafa Iyyaasuu boqonnaa 3 lakkoomsa 9:11 irratti seenaa kan argatu. Akkuma jedhanii taabota baatanii taabota Waaqayyoo baatanii taabota Waaqayyoo jechuun jarana kan Waaqayyo harka isaan tolcheedha. Taabota Waaqayyoo jechuun jarana kan Waaqayyo abboommi kurnani kanarra addunyaan ittiin jiraattu kana kanarratti barreeffameedha. Taabota Waaqayyoo jechuun maqaan Waaqayyo inni jiraataa irratti barreeffamee kan jirudha. Kanaafiin jarana jilbi hundumtu maqaa Kiristoosiif ajilbeenfatu jedhee Filiphisiyoos boqonnaa 2 lakkoomsa 10 irratti waan caafamee jiruu fi har'aa namooti keenya baay'eenii taabota kana duratti sagadaa oolle. Maaliif jennaan taabotichirra maqaa Waaqayyootu jira ka? Maqaa Waaqayyoof immoo lafarrattis ta'e waaqarratti jilbi hundumtuu ajilbeenfatu jedhameera ka? Maqaa Waaqayyo maqaa Iyyesuus Kiristoos Alfaa Omeegaa Adoonaayi Elshaadaayi kan jedhu irra jira waan ta'eef sagadaa oolle. Isa jala gugguufaa oolle, isa jala minxaafii hafaa oolle. Warra maqaa Waaqayyoo kana baatanii deemanii, warra abboonni kurnan kana baatanii deemanii, warra taabota Waaqayyoo harka isaatiin tolche baatanii deemanii, luboonni Waaqayyoo eebbisee dibee filate lafa ejjechuun qabani jedhanii dargaggoonni keenya dafqanii, obboloonni keenya dafqanii itti tolee gammadaa faarfachaa kan isaan hafaa oolaniif kanaaf warri kan biraan hin qofaltu wayyoo isiniif. Mee waan tokkoon isinitti bakka kuwaaraa keessatti wangeela Maatiyoos boqonnaa 21 irratti gaafa hoosaa'inaadhaa gaafa gooftaan keenya harree yaabbatee Yerusaalemiin galu, jaarsooliin Yerusaalem, harmootiin Yerusaalem, daa'imman Yerusaalem, dargaggoonni Yerusaalem, Israa'eel harreeti yaabbatte lafa jechuun qabdu jedhanii minxaafii jala hafan jedha. Warri minxaafii hafan gaabii jala hafan jedha. Warri kaan koota ofirraa baasanii jala hafan jedha. Warri kaan immoo baala mukaa kutanii jala hafanii jedha. Jarana inni baballee hafaa oolle, inni minxaafii hafaa oolle lafaa buune mini wangeela irra jira. Sababi isaa immoo ulfina Waaqayyoofi, maqaa Waaqayyoofi, hojii harka Waaqayyoof godhe namatti hin toluu. Jarana galateeffadha Waaqayyo kana. Jarana inni kaanii goommaa makiinaan namaarra darbe jedhee har'aa baadee maarra. Goommaa makiinaan namaarra darbe raajidha jedhe. Caammaa miila namaarra baadee argaa jirra, viidiyoo isaa argaa jirtu. Maalli immoo taabota hojii harka Waaqayyooti kan Waaqayyo harka isaatiin tolche sanaaf yoo ulfin akkasii laanne maal ta'a? Warra akkas jedhanii qoosan yoo jiraate warra wangeela hin beekneedha, warra dubbiin hin galleefiidha. Akka jedha sagalee Waaqayyoo jarana Roomee boqonnaa 13 irratti ulfinni kan ta'u ulfina kenni, sodaachuun kan ta'u sodaadhu, kabajuun kan sirra jiraatu immoo kabaju jedha. Kana gaafa goonu kabaja arganna, kana gaafa goonu ulfina arganna, kana gaafa goonu jireenya arganna jarana. Barcuma ulfina abbaatoof jala baata jedha Oromoon. Sirri miti jaran. Aadaa keessatti immoo abboota akkas jedhu waa sadii sodaadhu jedhu, waa sadii sodaadhu kabaji jedhu. Waa sadan sun maalli beektu laata? Tokko reeffa yeroo dhufu, reeffa yeroo baatanii deemanii,
Asis boda karef bakanata ta wante barmet amata ke rafudi inte satanam kai duka demi sodat duka waji dabar sujud alina ma qalbi qabu kana goda inni lamma fan mal enna itteni taboda waqayyot taboti waqayyo arka waqayyon kan tolfame taboda ron sinin jedu sullate echu kot amale fannani taboda jenna male sullati ramakansa taboda sanni kesata usatni sat imbe tuante ban taboda jedewa kanaf taboda waqayyo luboti gafa batani deman amantin yofakkachu batelle taboda waqayyo tiwante maqa waqayyo tiwante wajjar ka waqayyo tiwante namni kam namakante kaye dabate yebuk barmeta ka tejrate matarra fude kabajanul finan de bersu qaba yofije indi sadafan malenna itan mushurrat gafa mushurrani gango yabatte yokan makina da konkolata dan yokan lefos mushurrat la raqabani gafa dema nami undum tukae simate da bersu qaba kan namadi umana warana kesat lekun wa sadan kana gafar gan meisha sani kabajari da bersu salanta kana da bersu yom benetaytum be kumale inni be ko kasir sakas kanaf kabaji kan tauf kabaji kenni jeda kanaf lubonni tabota waqayyo gafa batan galana yurdalo sittina kan millisani gafa bu galani sun gargar hirame lubonni de mani walakasa dabatani gafa walakasa dabatani mo ummatan masanatti lafadu waqiyani jeda gafa ummati undumtu walakam miliena biya garbu magimsu turani gafa sani ciyani gamagan waqayyo ammo akkas jede dalotaaf jede dalotaaf yaadanno barabara akkatou daaf jech lafa luboonni dhaabatan kana dhagaafuudha gamasa ammo siidaa godha dhaaba dhagaan kun maal jedhani dhaloonni bor yoo sin gaafatan waaqayyo karaa taabota kanaadha karaa iyyaasu karaa lubootaadha ajaa'iba hojjetee bar akkasii kees lafa duwwaa ceene yaadannoo barichaati kun jedha ammo dhalotatti immoo himaa jedha kunis israa'el buratti bara baraan seera ta'e ajiraatu jedha matsaafa iyyaasu boqonnaa afur lakkoomsa torba irratti kanaaf galaanni yordaanos kun galaana seenaa akkasii qabudha kaleessa dura yoochaa kana qofa maateere waa'ee galaana kanaa dha gaafa ilaallu galaana kana keessatti ganama kan tuqee ture abbaan keenya abrahaam waaqayyoon kadhatee na gargaari jedhee warra kolo godomoorin mo'atee gaafa deebi'u yaa waaqayyo na gargaartee humna na laatte adda na laatte kanaafuu animmoo kudhan kee tokko siifan kennaa kanaafuu galatan siif dhiyeessaa natti argan maal fakkaattaa sagalee kee qofan argaa jiraa jedhe na arguudhaaf umurii keetu si daangeessaa garuu galaana yordaanosiin ce'i tulluu qaraanii warra dhaqi fakkaattii koo kan ta'e melkitseediqiin agarta kanaaf kan na laachuudhaaf jette satti naaf laadhu inni immoo bakka koo bu'ee daabboo nyaatamuufi dhugaatii dhugamu siif laataa si ebbisaattiin jedhe galaana yordaanosiin ce'ee omaa tokko nama dhabe matsaafa qiddaasee maaramii andimtaa isaa irratti sagalee isaa ol kaasee abrahaam galaana kana ce'ee gaafa gaba nagu tullu qaraanii warra gaafa dhabu gaafa nama dhabu sagalee isaa ol kaasee yaa nama waaqayyoo jedhee waame melkitseediq namni simboo qabees namni ulfaataan karchi jennaan achi keessaatti dhufee jedha abrahaam yeroo kana hin sodaatenna jedha yeroo kana melkitseediq inni siin galaana yordaanos hin ce'itii kudhan kee tokkotti geessa jedhee si erge anaan immoo eebbis jedhee natti meeraa hin sodaatinii dhaabadhuttiin jedhee jedha yeroo kana abrahaam kudhan keessaa tokko melkitseediq itti laate melkitseediq immoo abrahaamiin eebbisee hibistii nyaatamuu fi wayinii dhugamu laateefii jedha kanaafuu abrahaam fakkeenya amantootaati lagi yordaanos gaafa sanaa fakkeenya cuuphaati ce'uunsaa suni edda cuphanii booda foonsaaf dhiigasaa nyaatu waan ta'eef gara mana qulqullummaa deemanii nyaatinni nyaata fakkeenya qurbaanaati melkitseediq fakkeenya gooftaa keenyaati
me waye melkezedek kana wasin gafat waye melkezedek tari worri wongele lelebden tari worri wongele bektani battani worri jirtani hibro da bokonna tor barat waye melkezedek kana abbasin qabu barri jirenya saat lekom san qabu barabaran kanjiratu da jere tsaba mejira nambi kun zari adda mala jere we waye kana waji mana fuda gala waye amalke sedi kana ibro tor bodu bisati akka wongelli ga barwat akka wongelli titi qablu bacci sati kana moji mana godda fuda gala abba fadan kabwe esabe laka ki abikile mo samir ragadwe mo zari adda mala kanu mametu jira barriji enya sa mo lakkom san kabuje me wae kanada acirra lala kesu mattimmo ga galme sena kutala mafa qamme sadi taqadu bisala lala de bisacirra argat galme sena akane rafatam ne kanjedu qamme sadi namni kun qamme sadi ola ragera induna ragamejra ega oluma gala qarani on sumale naytani iddo addamit tolfa meda iddo addamit owala meda iddo gortanimmo addamin fayisuda Akifanno saada abate gaba sana qaraniyo ramale genni refa abboti kenna kana ega jirecha isaina tana jirecha qaraniyo sun fakkenya mane qulqulumma wantaate kana waayen galana yordanos icciti kana nis fakkenya ta e kaane jirecha ma kana qofata ere waaye kana da kambra rajano waqayyo ilias utun du ina maratin nol fudata mejru lamma fa masafa motota bokonna la marat du bistani olaltani galana gudda kana el said du tude majrani kaaba ofatu dani galani cherufute gargari rame lafadu waciani akuma sabaratan sas ayana waqayof ebba waqayof eliasin karate kara elias kanergate el sainis Bishan kana kabba sar gutece gargari dan yecha Bishan dikuni sena kasi Bishan kabul kana dabra waye Bishan kana da masafa raji masafa iyo bokonna hurtamilama dubisne gafalallu abban kenya iyo lona setanatin ogga soddomi sadde gutu dukum sachatu ogga soddomi sadde gutu dukum sate madae ega qormat sabet wan sarage dumarratti maalin fayyenna itteni bishan yordanos kanat siator bacuppate debie jolle wallaltu ta'e dargagge so gaso dumate muta galannu kun seda kana kan qabu galannu kun nama barade ra dukum sate fayise umna fayisu waqayotin sababa ta'e nama ogga ba yejrate nama madae nannisara amme nanna sa kana jollanna jolle daima tidebise ogga soddoma akkajratu galada tasise kana dabra lamma fa masafa motota bokonna shani lakkom sasaddet rakazne gafalan ittigafata malloltu worosoriyada makansa ni iman kanjedemu dukubalen si qorichan qamne dukutame garamana qorichay mana yala addunya kana heddu deme fayyu daddabe ture dumarratti kara tombore israel tokko waaye elsai waaye galana kanada aga erate gara elsai deme kara elsai adida kennen galana kanatti siya torba cuppate inni dukuba saatti fayye kanna maddu dukubi saga masanada dukuba qodichan kamne ture dukuba lemsida bara duri kes dukubi lemsida akka dukuba hiv barakanat akka dukuba kanseri barakanat akka dukuba heddu qorichan qabu jedame namatti abdi kutachisu barakanat hatau male garu kara elsai abdi kutachu dise bushanichatti setor bachupate inni sitifaye kana bushan kun bushan sena akasi qabdu inni kambran lamma fa masafa motota bokonna jaa lakkom sada korra kazne gafelallu Barattoni elsai gavtoko ya barsisa kenya idon kadanna kenya idon ikesajranu manu tutikati
malo mana ijara nu iya mijara ni gafatani eka muka murakotta ijara jadi muka murani mana wakaya ijaru davi mana kadenna ijaru davi mana kes sejuratan ijaru davi jeccha baratan tau kotto mandarar gifate galana yurdana uskana chanat muka kajera tokkar gate muru davka kotto sumbukate pisan sege sejadabu kotto kotto maliti kotto urkisat gama kotto kun galabu shanitse kes sabutu baratan kun iniye ya bersisa ko malen jedaga kotto ergifate ani dufetum kudo karaka na bushan kana kesalite man na waya jede boy yero kana boy na izo jede tu elsa raja na waqayyo kun solloke mut mukada hollese bushan sanarra karasi bilisun gadibwe errabuse sibila kana olkot solloke kana timmo gadibu jede yero kana sibili ulfatan galliqin famu malu irra kesadufe solloke mushan rade mu qabummo galliqin famte jeda edesana boda elsay ho sibiler gibatte kan abba saab ges jede tilate jeda galanni waqayyo fato na wotola namota waqayyo wanu jallannu jerana waqayyo karasani dinkisi sada warra furri waqayyo rajiru warra yana waqayyo dangutamani kanu jallannu kanu kabannu kani yadanno sani gonu jerana waqayyo karasani dinqi wajjata amma sibilli sun malida bushanni sun malida solloke shendiram ta sun malida bushanni sun fakkenya si olit jeram bushanni sun fakkenya si olit qottonni kin famurre ture irake sabas fakkenya damit solloke indirake sa taw qabu garum modu esun litemmo fakkenya goftat inni du'u qabu du'e inni du'u qabu du'a wale inni du'un qabne du'e ilmi waqayyo du'un qabu ture kan du'u qabu addam ture anarsin ture nufayyisu daf du'e salpate sa inni salpina nu'oshe sanada mistirich mistirru kun yessatti fakkeefa mennaattani galaana yurdaanos kanar kanaafilate waqayyo kakuwara keessa gaafadhunummo yohannis cuuphani galaana kana keessatti nama cuuphaa ture qalbii jijjirrannaaf cuuphadhaa jedhe qalbii jijjirradhaa jedhe galaana kana keessatti nama baay'ee cuuphaa ture wangeela maatiyoos boqonnaa sadii wangeela maarqos boqonnaa tokko wangeela luqaas sadii wangeela yohaannis tokkorraa kan arguu dandeessu maalifi achittimmoo cuubeennaa jettanii waa'ee galaana kanaas raajiin raajame jira waan ta'eef maal jedhe raajamennaa jettan immoo faarsaa torbaatamii jaha yookaan torbaatamii torba irratti faarsaa 13 yookaan 14 gubbaa irratti maal yaalagee yordaanos maal taatee maaliif yaa'uu dhiistee teellaatti deebitee dhaabattee maal yaa gaarreen jajjaba bishaan irraa maaliif akka korbeeyyii utaaltanii jedhees caafame jira jecha kanaaf raajiin kanas raawwachuudhaaf jecha gooftaan keenyaa achitti naqee cuufame jechaadha kanaaf galaanni yordaanos kuni waan isheen filatamteef seenaa kana fakkaatu waan qabdu filatamte firoota waaqayyo egaa nuti sarra waggaa waggaadhaanii xirri gaafa 10 lagatti gadi bu'uun keenya samii samiirraa dhufee gadi bu'uusaa yaadachuudhaaf tokkos iddoo itti guddate galiilaadhaa ka'ee millaan deemee laga yordaanos dhaquusaa yaadachuudhaaf halkan keessaa immoo fakkeenya nuu ta'uudhaaf kasoomina nu barsiisuudhaaf seera nuu tolchuudhaaf jedhe cuufamuusaa yaadachuudhaaf jecha oggaa oggaan kabajnu jechaadha gaafa kana kabajnu immoo eebba argannaa jireenya argannaa fayyina argannaa suka arganna nu duwwaa miti biyyiilleen eebbifama maaliif jennaan taabooti waaqayyoo jarana mandaranni keessa bahin eebbisa lammaffaa matsaafa saamu'eel boqonnaa 6 dubbistanii olaaltanii sababa inni namicha akka malee naqee itti bu'ee uusaa waan ajjeeseef daawit fuudhee galuu dhiisee mana Abinaadaab kaa'ee ture mana Abinaadaab ji'a sadii taa'e taabooti waaqayyoo kun jedha ji'a sadii taa'etti mana isaa jireenya isaa ijoollee isaa eebbisee jedha caafamee jira akka jedhe seeraan kabajnaan seeraan biratti waaqayyoon waaqessinaan
wajar kawa kayo huni wa kayo rekanjur ulfinni wa kayo timrat taaboti biyene ebisa magala ene ebisa hamenya warade mani mo hindiga gimbi yari ko digera ka hamenya tanan hindiga mal yadatta sena yoro gabab duda namni te bataskana gorgisi tokwate namno kana magala kana kesa kubasa nyate namidu injiru jaran maka salle indaw simbe kudan des yaradda tawati waqayyo warra kabajan in kabaja kanaf tawati waqayyo mandara in ebisa biye in ebisa anta ef kanaf mandara kenya biye kenya in ebisa jechat yadanno kana gafagon tokkos legi chetti gafa chubamnu akuma raja mejiru bushan talle sinitam fajasa turawma ke sanitti leppe daga qabachu ke sanitti ni qulqulloftu jedame chafame banjiru kanaf lagichatti kaninni filate cubamef kanaf jechat galanni guddan waqayyo tifataw me bushanni mo mali filatam bushanni mali filatam inno waqayyo da annamman filan nadi dammaman filan warqe dangalase basse sanan cubawman filan me yada kamra kamra zechu dendes sababin sagababak wa em bushani jaranan qofa musena ba yeka bushan tokko sero umama tokko lamadu bistani yolalten afurri wa qayyo jalqaba jalqala bushan rajra filma yu wa qayyo dalana ma bushan qoricha qoricha calu gode wan kaif tokkos direnya wan irra umam ne wa torba kessa wa sadi wa qar wa na fur salafarat wa na fan zaga tokko bushan direnya ke ne kessa tokko bushan tu jurabeka kanaf jirenni bushan kenya kessa wan jirenni kenya kessa wan bushani kan rawman ne wan te bushani sunatam karab dabra umam ni bushan male jira to ko yunjur bushan injuru tanan umam ni injuru biklan injuru lubu qabe yin injura kanaf bushan ni sulaga fa umam yu qorichuma gudda qabdida tokkos bushan ni turina marra qulqullesa turina marra qulqullesa qama kenya ra oyya kenya ra deddabi na marra balles akofonitti yochan tokkosi bushanni male na jetteni difata mo cubbu na malati sisa cubbu ke sanira ka qulqullof tanif kotta bushanin cubba ma jere kayo anis cubba do lapet gari sinke sat takka mo mo jere cubbu na marra qulqulles ukuma fonitti na mafari sa bushan kana kanan cubba ma jere tokkos mu cumma dinarganna bushanin mu cumma arganna mucumma dabne turresana karabu shani akargannu cafa mejira wangele yohannes boqonna sadirat akajere cafa mejir namni siya tokko dalate siya lama dua namni lama dalate mo tokko dua abet talak misteri kono manjeda namni tokko dalate siya lama dua namni lama dalate garu siya tokko cha dua wangele yohannes sadirat kasadubisadala kanittin ni qodimo sitti gafite malak kamittin namni lama dalatani jedi akkamen naitten namni abba faqarra dalate sillase ramo abba ilma fura qulqullu ramo bushani fa fura qulqullu inna tanan duala matu sayegat duini tokko isa foni lubun gargar batu duini lamma fani sa lubbu dan shol ke sadakani namni iraman in cubamne motumma ko indalu jaramera kana hu mushan ra cubamu mucumma na malachi sisa motumma waqayyo na madachi zecha siyala madanachochun maldechu daga abba fadar ra dalanne abalu jedam sillase ra dalanne mo garbitti abalu garbitcha abalu jedam maqa qulqullu guya sanan maqa kristinnanan kani mazgaba qorotti bekamnu maqa kristinnan taw san ramatna kanafu akkasittin dalatam male motumma waqad arun dandan bushanit tinchu wamnu mojerana salaga ra kanamit inna ra ya danno inna ra kan nisa inna ra sa tingoftan war sojere bushanit tinchu wamne motum ma wa kayo dan mucumma ti dargan sa kabe natten saga faji mata cinacha samir ka ke sa dangale wangele yohannes boqonna ku da sagal ka du bisalala ga faji mata ga banni fanni fami loltun worra roma lenganos ne mijedemu ebo dan cinacha sa oranetu cinacha sa ga bake sabukus mali maltu ke sabayde bushani igatu ke sa cirrem fateda
Iji nabil cakap sana jamaah ture. Ija sakti musyan nusun, igni sun gafadam iji sambana merjada. Namazin fai zawantai, sabab musyani dan wakai. Karad dabra, igni sun sadun nuda. Musyan nusun mosat tincubab nuda. Mal relak yano gafasana, jokit tifidani, hailat tintike sini. Okan gambarawan tokot tike sini itu, itincubab nasana omit ya cudan des. Atau, gafafidani, sahilit tiga fanam. Gafa kibame roni tidabalamu. Gafa irratti kaddesame haadu aabu walde kaddusirani. Gafa irratti kaddesame maskali goftan barrakam. Gafa uddase irratti dagabam. Gafa masafi kusunar dagabam. Hoji afura kulkullu sikendik du tijirame. Akka adamana lo tijiram te dagatas. Akka kana kalilat mushan tijirame dadi waini te ammediam. Tijirame sayikraatsa gofta kesa burketa. Abu kana gochukan danda lubota papa simure kofat nabi kam gochun dando sakano kende galanne guddan waqayyo fataw bushani tiyakasi qaba waye bushani ka kwara ke settis ga felallu wangela matheus wangela yohannes bokonna fur wangela yohannes bokonna sagal rattis goftan afansati mucha haddamale jankamne nyaray jankamne sana maljeden anchu masala battu fe Biyo lafan okese iddo lafa ijita ukabutti okese ne tidibe daki galana salo mitti chuppattu kottu jere gaba chuppate du millati tokkomale makasi tokkomale bolli jaa umame fi nyaari jaa bikile fi agartun umame argadu beje dagalanni waqayyo ti baato kanaf bushanni sababa fayina qadana maaf isa gudda folana kanad debra waaye bushani gafa ilallu Setan ni bushanin jalla tu jaran. Setan askare tinarinun. Setan ni bushanin jalla akka jere chafa me jira. Wangela ma tos bo konna kutala ma dubistani lal tani tiyote. Setan ni tokko nama ke sahabae. Bukkaye gafa demu. Adunya kanarra nanna a. Lava ko ga barbada jere. Lava ko ga barbada. Lava bushanin jirre barbada. Lava kumatu gafa dabu. Lava ko ga gafa dabu. Debiye tufa. Man sajal kaba ilala man sajal kaba jiden juru tanan man sajal kaba chuhamen juru tanan isatti debe torbata ettigala kan ke sama sulam masan juru jet kanavim kufari jennan ko makara kan jennu goga jechun afuran kan injaban ne jechada goga jechun abiddaf kamalu jechada adara mejrenyi ke san goga mochida me qora filala mal fakkat Jarana gogaan tayna jidha taa Kanaafu maal jara goftan Bushanin jalla tuujad Kanaaf setan ni kanaaf gafa chupa daan chupa man Kanaaf namarra iyaam Kanaaf bushanin jalla tuum Kanaaf sabanin jalla tuum Kanaaf waayin bushani akka jare chafa medira Kanaaf debra Addunya kanarraati Arka amurs kesaati Arki sadi bushani Addunyaam tukuniyum Nukararra bushan tujira Nuka jalla bushan tujira Addunya kanarramo Arkisa di bushan Wahai bushani wabaye kasunin dandam Kana bushan di finatam Karat debra bushan wafilete ugoftan Bushan di maraduri kes Sababadi saate etur Sababa duate etur Baranwari kes Lekki kan dua kofosmiti Kanjire inya kan fayinati Jeccu daf jecca Goftan kana gole jecca Ega barum sako gabab sutti gafan debu Frota wakayo Cupan bila mati gegepam, cupa kalbi jiranna, cupa fajinafi, cupa bucum mata unda gatina. Inni harakan kalbi jiranna, tika yadon nur. Inni ku yabras, gawat ukusan, gawat ugogor. Mana kul kulumma bu campur ane dan ane naik apa ko jenne? Kita zawal di dekaman insan nuhikan suni, kalbi jiranna kan fajinat. Garukan kam bucum mata. Elan negawa pertama, elan negawa sadetama, sekristenna karu sana jecar. Semerkam kristenna nu kena mujecar. Warre warma kesa turtanimo, waena manti kana sini inggalin ifturanimo. Akka santu farid, barum sila atamevi, gor sila atamevi, kajal famila atamevi. Isanak kamu cawo larat tidak beri secuba mani, itu mucum marga tansana jecar. Kanal cumpam bakal mati kodam. Ega walu magalat tibarum sako kana gafan gabab suyalu ilmi waqayyo hoji dablos bigudaf mulla tejen
isa kan ammo yo waqayyo jedi amana moti bayenis ka kawan tirtanif ammo ingudunfu yo waqayyo jedi bor hojin setan ay nugudda folanan akamittin digame hojin setana ala namara to jedi malfay yo tinnate qabtu kudanan zini tarres hojin setan ala namara trawat baye dagaru kudanduwa wane jotaan kudanduwa sini tarresen ayana boriji woni la zeichada boru mommo yo waqayyo sanangolabu yalla waqayyo ayana kanarra ayana sanu falat waqayyo ayana kanarra ti ebba sanu falat fayina sanu falat manguddo kenya fi lubbu derin ijolle daima kenya gudina gari dergaggota fi mo yero ni sayro farfanna tasise waqayyo manasa ke setunu faqusat aboti kenya lubbo tajajilat farfatto ta farfanna rat amanto ta qurbana fi sarat waqo jabe senu fadabu tajajila guya rakana godame dafqa guya rakana dafqam abban ka benya ka benyatin abban hubna dergaggotu hubna sanitin manguddonis yada sanin yero sani arsa gochuda arsa guddan arradiyate arsa diyate kanan waqayyu biye kenya unda kenya nwa ebisu ega umaratti wanan sinittu barbad ayyan giddu kanan wa ayyana fattajir kun ayyana ebba gudda suga gudda jirenya gudda na malatu kesumat me ayyana alota den gaddala jisen saaran gababs ayyani alota den gadden dalate arancu mejen ayyani alota sun ayyana kennat ayyana badasat malif jenna abban tokkitel masanu badasik wanu jallatu ila me lala abban kaynu jallat tokkitel masanu late akaje yohannes kanaf abban ilmasanu ken gifti kenya hati kenya durbe maraminimmo ishenimmo desenu badaft biye gifti tojirra katte ogaza divji aja nulat kenna nulat badasa nulat jirenya nulat fayina nulat echa abban nulat echa qoricha nulat echa yadadda innisirada tu qoricha jerek ergama gabrielin qoricha nu badaf qoricha kam fonif kallubu badas karab debra malenna yetteni tiksonni tiksonni gafa goftan kenya dalate galatalatan ergamota wajju walintani ergamoti galatalatan worri saba sagale o galama demani worqeta na kumber ka fudilatan sawonni ola rewanni harrewan gafa zanajran yeron sun yero qorra wante isam mallatani isani mu afurasani latan adarak ilal tanijran ayyanu suna ayyana kennati echa ayyana badasat ega ayyani narakunmo kanidan cubbu kennati barbadai kamucummat yargan kanitinjrenya barabara kadallu dagboftan karasan uttagarsi sewante ayyana gudda fayyana olanat galanni waqayyo fata waqayyo galate faddame